bajaajii bitteetti laatte bajaajii jalaa gurguratee badeen ta'e immoo hin gaddagalte qabsiifatte. Bukoo waan baay'ee isaa mee durbi biyya laati galta sammuun maraata argaa tokko manni diigamaa jira warri daandiirraa mana bitanii diigamaa irraa inni dhagaa ijaaran inni keessaa duuba na shaanga way dabqa shamarran keenyaallee waaqatti taasisa. Ani amma ijoollee baay'ee kameera bad warri itti mudhiisan malee Kiristoos manni baay'ee ijoollee shamarranii jala. Obboloonni shamarranii dammaqaa ofirratti yeroo ammaa obboleessi ati tiruu tokko waliin boraafattee baate homaa kee miti. Dhugaa Waaqayyo dammaqaa ofirratti. Namni tokko maal dubbate? Inni iyyuu kan kee akkaawuntii isaarraa fudhate deemee dhaltuu wajjin taa'anii obbolee haadha omti keeyyuu nama nama. Elaa jechuudha. Amma hojii keessan irra jirtanitti waan harka keessan keessa jiru malee waan harka ala namaarra jiru hin amanina. Obboloonni koo dammaqa. Ollaan akkam bulte beeka akkatti bulee abbaatu beeka jedhe. Keessumaa namoonni ji'a kana keessatti aarsaa gurguddaa kaffalaa jirtan. Dhugaa Waaqayyo ofirratti dammaqa. Waaqi nama tokko yoon jaallattate akka gargaarsaatti waa gargaare. Kanarra keessaa baatee giftii koo lafa naa biti mana na ijaari bajaajii bitadhu ittiin akkas godhi jetta tana rakkoo dhalaan nyaatame birrii waggaa lama nyaatame mana siin ijaara jedhee narkaa fuudhee suuruma mana namaa irratti erga fakkaatannu keessa jirta taate danda'an guddisirra baanumtaan matuun sasawwaran sawwan maa namni suuraan kaasinaan jedhu jira moo mana qalbii ijaaramaa jiru fa balaan buutee ani bowaan jira. Kabatanii namummaa kabatanii qabatanii yoo waaqa inni kaan fuudheedha sheeraa hin beektanii ko kottaa madafaati mee lukuma isaa qaba baay'ee isaati qabeenyillee qodaa namoonni laga roobirra mana eelli moo eelli isa jedhan ijaartaniittu hin jirtu laata ijoollee laga roobi anko eelli damma eelli isa maal namni isa jedhan sanan ijaare jedheen irratti erge kaartaa pilaanii qaba isayyuu gibirri isaa 7,000 kaartaa pilaanii inni qabu yoo badheetaa gibirumayyuu keessaan baatu dhiisne nambale yaada koo waa'ee gibiraa kanallee natti haasaa tureeranno waa'ee daandiin irra baanaan jedhu kanallee natti haasaa tureera innu no waa'ee daandii kanallee sababeeffate wayyoo yaada koo sama haasaa jedhee dhugaa Waaqaana dubbinna jalaa babbade. Gaafa galle gudii magaarraan ila gaafa galle tokko sin dhosku bite jalaa kaga kagamii gamaara lammaffaa warri kaartaa pilaanii qabanis warri qabnes gibirri isaa cimcim jechuudha. Abboo biyya ormaa sana abbaa manaa fi fudhatanii haqanii achi kiraa manaa fudhatanii jiraachuu wayya. Ani amma isa kan gosa galenaa ta'e baakkish isaan namaan odeessiniiti isa kan gosa isa laga roobirratti ijaarinaan jedhe yoo naan eenyuuti laata jechaan jiran. Yaaddoon natti naqxee kaatee ati dubbisa gara biraan naasee laata. Isa miilli isaa darbe deemuudhaa kan ta'e. Waa'ee mana isaan jira abboon miilli isaa sororoo toloo asirratti hin bare no karaa feesbuukiin bare miilla sororoo jalla maalan beekaa miti isa yoo magaaleeraan bira ga'e. Boolli keessatti maatiin beekan magaalaa baakoo keessa baatee. Ani miilli sororootiin hin beekuun jedhee. Sororoo baaggeeffadhu yeroo lafa ejjetu jechuudha. Boolii jala quturiin caammaa isaa jala. Yo wararratti amma boona namtire booni kun jaarsa booni tiree ni sena bajattamu camma sarati maqaa ku barreeffateeramu warratti barreeffate nama kana ga'u osoo si jaallata ta'e laphee isaarratti boonii kiyyares barreeffate
Yesuai sugi. Amin amin amin. Gara-gara kelihatan kaki. Belok dia masih kan? Masal jalan. Mabosa. Boni. Ani. Biddeen kiyya walwalachaa walitti nooti. Itti agarsiisu. Qolloo nyaatti natti sinitti fakkaatiin isheen jaartii daa'imman qabne wayii kan tolche. Keenya kanadha. Sadiimoo kanaa jechuudha. Okay? Kana dhaqiiti. Ganaa fataa godhi kaayi. Kaayee booda qullubbii fiti. Qullubbii gadi fiti misiricha moyu. Udah. Udah. Dia nanti lupa. Oh. Kota sagale naftana ni anan mabna ratiral tani. Oromo sagale naftaga ani ni akasit tintane. Anchi nama wayii jechuudha dhiistu lakki illi sajada sana wanni jada natti hima anama wainate katunya tebalata ani kaba makasa elli jadama baka video bay himbau youtube qabdata inatis kana bayna anjetta odu sitti buse ka odu natti buse ndani odeso desina goda jira ma odu natti buse way bash kada rasa anjira habibti birri wagada mana jala nyaate mana sifan ijara jede lagaro birratta ijare jede manni makasa yu elimu lebi jedama jede suura ganama narratti kaasa diigamuu fida jedha kaartaa jedha akkasidha jedha dadhabbii koo waggaa lamaa jechuun isa argeetu beeka kanaaf kan odeessaan narra akka dheeraan odeessaa jira kanaaf amma warroonni lagaroo birraa mana istaayilii sanarratti ergame sana siniin baasa siniin maxxansaa asirratti ijaartanii qabdani maqaansaa ellimoo elli jedhama moodalii awwanniidha hin bareeda baay'ee isa jechuudha warroonni qabdan safara kamii ano safara saayu maalan beekan no wanni da jedhani lagaroo bi jedhama bakka kanuun beekamani safara isaan beeku ani rakkadeen iyyaan jira sin irratti qofaa jiru baganyaati ati sakkasinaan jetta Boni baganyaati warri baganyaati jedhan kun nyaatamaniiru fakkaatu kiyya nyaatamee kan kee faattee ture Manolle. Mulura nyaataa jiran Isho bagayate. Ati sakkas naan jetta gara jabaate. Bashkadaan kun lagaroo birratti mana nan siif ijaara jettee na barteen sun eessa jirta laata amma. Erga na cufee moo anchi erga na cufee torbeef deema. Maaliif na cufeeyyuu? Anoo yaadateeyyuu. Dobra jira bar amma wal gahin kan kee miti taraan si biran geenye ganaa. Ganamaaf galgala narratti hin dawwalu. Guyyaa sa'aatiin misaa qofaan irratti dawwala indee anuun badaan buute. Namni as jala ishoo baga nyaate dhugaa waaqaa dhugun. Ati immoo kuma jaamaa nama laattiree. Bukoo bichaa jala deemtee hin odeessinaa ishii bukoon keessa hundi bakkee jira. Akka nama maallaqa dhiira nyaachisne hin ta'in haasofte. Haadha koo maqaa keessaniin addana kana jira. Gaafa wayyaa bittan faa viidiyoo tokko kun uffattanii as jaatan viidiyoon keessa faa baay'een jira. Kushedhaa ta'a gadi jiga bukoo. Waan baay'ee jiru. Isaaf bitan immoo anamma wayyaatti illee hin binne ani wayyaatti sin binne ani caamma sitti illee hin binne ani lafan bitee mana irratti ni jaarii jedhee birrii irratti hin kenne malee ani wala caama wala namni isa sana hin binne giifti kun keessaan qabu isa keessaan nusuu na nyane. Nusuu na ane kabeet ka mana koo isa lagaroobii sana amma kan koo haa ta'u kanii as keessaa kanii sanyiidha ta'ee kan miliyoonidha ta'ee kan sabboontuudha ta'ee kan sabboonadha ta'ee ani beeku
Anon beeku manicha eenyuuti laata? Booni naaggeeffadhu gabaasitti maatii chaarjiin na jalaa umaara ganaaqee chaarjiirra kaadhaati habitte. Aggeeffadhu waan sitti ma. Namni jechuudha yeroo dhugaa waaqa jiraata. Waaqa koofadha yeroo jiru ni caqas. Silkii namaa keessatti nama baay'ee likkii isaan arge nama macaafa qulqulluu baatee fiigee uffata nama biratti fayyadatu jechuudha. Garuu abbaa badaa miti. Ano isa kanan goone intala kon isa kanan goone ano kallachuma kottan kennee nyaatamee saffadhan hojii makana hin hojjetu warra mana kana kee. Ichas jala jira garuu waan akkasitti immoo dhugaa bahee kakachuu immoo tokkoffaadha. Ani isa kanan beeku ani birrii kosa waggaa lama sallaga roobirra manichi kan koodhamoo as keessaa kan eenyuti jechaan jira malan isa sanaan sun wanta sana waraabee ol baasuun kiyya waan hin oolle haqaana nama biratti akka boquumsa ol jedheen deema. Afaan kee qabadhu waa'ee namarraa innaa seen kanaan booddeetiin itti namaa taate nama guddaa taate sammaati. Nama ta'e as jala deemte komentiin barreessin akka dhiiratti waa ergiteen beenne as jala deemte komentiin barreessin. Eenyudha isheen immoo yaa waaq nagaan na bulchite immoo saatii kana nageesse nagaan na oolchi. Anaaf sagalee ta'eeti. Anaaf sagalee ta'e. Ani garaan koo ankoo garaa si nyaatooti. Ana nyaatoma samoona kana yeroo sinitti nuni nageessanii dhiirri asiitii durba qaban jaallati. Ani amma nama meeqan na gorsaa ture dura lakki boone lakki eela kunoo ka'aanadha jechuu jammar. Kunoo tedha ufiin boontuun uf jaallattuun kun itti naa baabbalaa turte. Dhaggeeffadhu boonu dhugaa qubna garatti fakkisitti ni mata Kiristoosii. Amma dhugaa tokkochi gareema bakkeetti nu gahe wadda bajaajii isaatiin gallee haati warra isaa bajaajii bitteetti laatteetti. Garuu namni biraan immoo itti haasaa maaf sitti haasoftinnaan na fuula ittiin rakkisaa jirte abbaan haramanaas qaba waan hin godhu beekore lammaadhaan naach mal waan fokkisan no dhiisii waan akkasiyyuu hojjetii jedheen. Maraatte dhaltuun keenyas dhiira maalummaa isaan beekan akka ittiin soba inni soba aggeeffadhu anama jechuudha gaafan isa jaalladhe karaa feesbuukii giiftii koo gaafan isa jaalladhe gaafa nu hojjedhu ni guddanna mana kiraayii keessaa ni baana gaafan jedhe birrii irratti erge mana nu ijaare laga roobi irratti jedhe natti suura ergaa ture an ufii gaafadheen inni na gaafateetudha malee inni dubartiinoo hiran gaafattu gannoon soba. Ani fooloo yoo nagoota nama faatoche shiggir kafaxxaru allee inde. Adduu kanaafoo gadduun hin ta'u saqasaqeerraa nyaatu na tole foon haadha koo dhiira malee hin jiraattu yoo ta'e mukattuu fasakkaltu maaliif yoo jette birrii qabda taanaan ofii kee galtee Kiristoosii qabaadhus dhabis amala qabaadhu bicha qabeenyi faayidaa miti birriin faayidaa miti mukteetta amala qabaattennaan dhiira samaa fakkaatu ofii kee ilaaltee itti heerumta jakeetiin galtee jiru achi teessee ollaayin jaallattee. Obseeti laga roobi irratti mana maqaan isaa elli melli kan jedhu tokko ijaartee jirtaa laata tarii kan kenna bira jira gaa. Anoon beeku dhuguma jechaa. Hundi ana naamanaan jirtanii ani koo nyaatamee akkasitti. Waa'ee harma kiyya keessa maasi gashee Lamin heeruma moo heerumeerauma harma waskii harma maal godhii akkas godhii sana godhii kana si'achi dhiirri isheenoo akkasidhaanoon fuudhu isheenoo kana namni naan jedhu hin jiru. Anchi anu gaafa tokko si gaafadha gaa. Waxiin hojjetame. Nama dhufantaa sisteerii kiyya dhufaa arti harran jettu. Nangala jennaan jireenyi guddiidhaachuma taa'ii jette. Galeen ittan heeruma jedhee kanan qopheeffadhee si baranaga sababa mana sana waldiiguun keenya waliin oolu. Shaalla asfaaltii baakorraa walariinee gad walariin keenya gabaa jimaataa fi gabaa facaasaa keessa wal baasnee mannaaraadhaan gad wal finnee laga qallaa fi laga roobirra wal fiskisuun keenya waliin oolledha. Amma waggaa tokkotti ajandaan boone siniif taati homaa miti. Amma sadii isiiti ati waa'ee jireenyi waddadee isiiti jireenyi waddadee tarii koy gabbaraan foonaadha. Deebitee dhufte mooti kun. Jireenya baqattanii achi teessu waan hojjete caammaa yoo miiccatu naa nyaachisu gowwaa akkasii galtanii ammas. Maaliin callisee goone. Ana
amma sakkan ko sinittu no deessaa jira warra kaaniin aannan galchu boole dhugaa madamota